Ijoolleen immootuu dhaynee gaafannaa jettanii ani silkii isinii kennuu didellee warri samaa dhaynee gaafatuu dhabne eega Adaamaa jiraatte, eega Finfinnee jiraatte warri jettanii natti aartan, warra block na godhe hunda jira. Ijoolleen biyya keessa jirtan galatooma. Ani osoo gaafattanii natti tola. Osoo gaafattanillee natti tola. Garuu mootu tokkoffaa ani nama cinqullee barbaadu miti. Nama cinquun barbaadu isinii galee. Amma kunoo isa haadha kiyya dhukkubaa yeroo kun as jala deemee na arrabsuu jira gitanii. Nama arrabsuu, nama gizee rakkoo nama arrabsuu, eenyummaa kee jibbu, waan akkas akkasii kana waan ofirraa eeguuf an amma nama na jaalatuu fi na jibbu adda hin beeku isinii galee. Amma ani saniif namuma kana jinjiraadhu dadhabe isinii galee. So amma kunoo gizee ani warruma na jaalatuttu himu kana as jala deemee kana arrabsuu jira isinii galee. Kanaaf nama kana firaa fi diina adda hin beeytu. Asirratti namni sababama ummata kanaas haguma danda'e saba ofiitti waa gochuuf namaan wal lolaa oolaa maal jedhaa. Akka carraa namni dhaqee gaafatu kun yoo maadarii suuraa kaasee minaamin, ani waan akkasii waan hin barbaanneef malee namarraa guddadhee miti, haftaamii ta'ee miti, biyya baqaa keessa jira. Osoo dhaqanii gaafatanii bishaan fidanii fi asiira fidanii fi na gaafatanii haadha kiyya natti tola. Natti tola. Garuu rakkoo yerooti jedhee waan bara bara yoo isiin namni akkuma jiruun jiru du'uun jira, namni akka dhukkubsateen hin du'u, hin fayyaa, hin du'as. Yoo duutellee akkuma haati nama kamiituu duutu haati kiyya duuti, homaa rakkoo miti ansan. Haga danda'u godhaafitti jira. Humna kiyya ol godhaafi jira, bira dhaabbataa jira. Garuu waan xiqqoo har'aa kanaa jedhee ani boru zalaalam namni akka waan mukarraa dhalateetti yaadu akka harmee kiyya arrabsus hin barbaadu, akka kana sii goone jechuus hin barbaadu isinii galee. Isinii galee, dhukkubarraa yoo taate biyya san keessaa dawaan dhabamee Dubaayin ijoolleen Dubaay warri naan barbaadan hin jiru, warri Ameerikaa jiran warri naan barbaadan hin jiru isinii galee. Just garuu akkaataan haala dhaloota ammaa kuni rakkoo kee himachuu si wallaachisa. Akka itti himattu hin qabdu, nama itti himattu hin qabdu. So that ani rakkoo akka dhuunfaatti narra gahe ufumaa furachuu barbaada. Waan naa ol ta'e Rabbiin kadhaa. Waan Rabbiin mootuu fide alhamdulillah jedhee nama fudhadhu malee namarraa guddadhee miti. በዚህ angle ብትረዱ gaariidha. Waan akkasiiti. Karaa kanaan yoo fudhattan gaariidha malee ani yoo hin beeytanii miskiinaa, nama biyya baqaa keessa jiru, nama namatti hin boonne, nama rakkoo namaatitti garaa hin jabaanne, rakkoo namaatitti garaa hin jabaadhu jedhee mootuu rakkoo humna kiyya ol ta'e nama rakkisuu hin barbaadu. በዚህ angle ነው amma maazarii amaliyyaa gochuu fi surgery gochuu fi onneedha. Hidda onnee kanatuyyuu dhiiga facaasuu dadhabe jedhanii surgery gochuu fi ani wanni isinirraa barbaadu du'aayii qofa. Du'aayiidha. Kanuma kan namni haadha ofii hin jaalanne hin jiru. Maal goota ree, silaa haati ta'e osoo yeroo hunda kolfiteetuma uffatteetuma bareeddee sii deemtee sitti tola ture. Ani sa'aatii as live kanarra hin jirre akka hiriyyaatitti, akka obboleettitti isuma wajjiin haasaya isinii galee, wajjumaan yeroo dabarsina. Kun amma erga na jalaa dhukkubsattee sagalee isii hin dhagayini jechuudha. Guyyaa 8 torbaanii torbaanuma kana keessa waan Rabbi fide inshaallah hin fayyiti. Kanuma kanaaf isin biraa badee waan biraa miti. So Rabbi isii haa fayyisu. Du'aayii qofa godhaafi, Rabbitu nama dhukkubsa, Rabbiin namarraa fuudha. Inshaallah Rabbi isii haa fayyisu. Homa akkasiisanii በዚህ መንገድ ቢታይ አሪፍ ነበረ። Hundaafuu namni haadha keessan jaalattan Rabbiif jecha du'aayii godhaa fi waan biraa wacii tokko hin barbaachisu. Kanuma isin jedha. Kanumatu na balleesse, waan biraa miti. Hundi keessanuu akkaataa amantii keessaniitiin. Du'aayii godhaa fi mother baay'ee miskiinat. Namni natti aartanillee yoo jiraattan, baay'ee miskiina isiin. Akka anaa kanaa miti. Zarii kenna keessa miskiina wayiiti. Nama yoo irra ejjatan hin quufne, nama hin quufne, namatti hin aarre. Maal hin jenne, haadha tiyya taateefi miti. Haadha እናቴ ስለሆነች ሳይሆን haati intala asinii galee haadha baay'ee miskiina wayiiti. Wallaahi, osoo beeytanii jechuu, osoo sagalee isii dhageettanii, sila gurbaan sun haadhuma akkanaa tanarraa dhalate jettan. Bakka miskiina wayiiti. Nama yoo beela'e beela'e hin jenne, nama yoo daare daare hin jenne, nama yoo dheebote dheebodhe hin jenne, nama yoo birrii harkaa dhabe birrii hin qabu hin jenne. በጣም itti በቃ isin ajaa'iba. Anama kunoo ergaa isii biraa deeme yoo xiqqaate waggaa 20 jala jira. Anumatu gizima fedhe ofii kiyyaa yoo Rabbi naa laaffise waa ergaaf malee, nama erga biyyaa deeme guyya tokko, amma yeroo tokko tokko maatii yoo bilbiluu, bakka mallaqa gizee harkaan qabne dawwaluun sitti ulfaatu, mallaqaaf dawwaltee si eegan. Ani kunoo waggaa 20 gizee qabaadhes gizee dhabes yoo anummaan kana godhadhu jedhee malee, nama bakka haga feete yoo beelofte yoo rakkatte nama hin gaafanne, miskiina wayiiti. Nama akka elmaa si erganneedha. Bakka yoo si ergatte nama jalaa miidhamu itti fakkaatu wayiiti. Isinii galee, yooma si ergatte, ijoollema bira jirtuyyuu yoo ergatte waan jalaa miidhamtu wayii itti fakkaatu wayiiti. Isinii galee, so kanuma kanaaf haalli isii baay'ee garaa nama nyaata. Haati immootu laaftuu qabdu, haati fokkuu qabdu, haati haadha, እናት አንድ ናት haadha. Kanuma Rabbi si haa fayyisu. Kamaal godhaanii akka ilma birallee itti hin dabne biyya baqaa kana keessa jira. Bakka sadaqama itti isin ililliif hooma ittiin nu arrabsan kanallee takka isii jalaa qabadhee hin beeku. Sila akka hiriyoota kiyyaa, bakka akka nama biyya baqaa keessa jiru, Ameerikaan osoo natti bareedu, Kanaadaan osoo natti bareedu, Awustiraaliyaa deemuun, bakka diyaaspooraa ta'uun osoo natti bareedu, haadha tiyyatu naa caalaa. Ameerikaam, Kanaadaam, Awustiraaliyaan ሁሉም ነገር ምትቀድም እናቴ ናት jedhee nama yaadu ture. An ilma akkasii isiif ture. Maal gochuu danda'a duuba? Tarabbi Rabbi oma danda'u godhaafi, tarabbi immoo Rabbi qabdi. Ani waan danda'uun biruma dhaabbataadha. Waan humna kiyyaa ol ta'e Rabbuma itti kadhaa. Ayaataas baachuu hin sodaatina. Du'aayima qofa godhaafi, waa takka rakkoo miti. An duraanillee waadaa isinii seenee jira, hin beeytanii. Ani rakkoo keessan keessan obboloota kiyya Oromoo isinitti hima malee rakkoo isinii kiyya isinitti inni online irratti isiniin jedhee ture, waadadha. Amma baay'ee nama rakkoo hamaa keessa jiru. Ani amma wanni isinirraa fedhu du'aayi bichaa ነው. Du'aayidha. Yoo Rabbi irraa taate, xiqqoo baay'ee waan dhukkubsatteef amaliyyaa godhinatti fakkaate. Kanuma waan baay'ee dubbachuu hin barbaadu. Kanumatu na balleesse. Qaama akkasiisantu addaan nu fageesse ka. Oma akkasiisantu addaan nu fageesse. Ijoolleen gariin immoo baay'een kunoo yooniin maanya nabi Rabbii arrabsee maa cal'iftee, nagaa rahmanaa irratti haa bu'u warri naan jedhaa jirtan jiru. Warri immootu ummata keenya ka Arsii shirkaatii ka indatootii maa sagaleen taane jechaa jirtan jirtu. Warri immootu hin dhukkubsannee 1,000,000 nu gaafatanii, 300,000 nu gaafatanii naan jedhaa jirtan jirtu. Anaayyuu 500,000 na gaafatan. Wallaa ana haadhatii dhukkubsatee 500,000 na gaafatanii baqataadha. Yoo namni gaafa maatiin isaa nagaya qabu, keessattuu harmeen ta'e nagaya qabdu, sammuun nagaya si qaba, sagalee ni taata fi namallee hin kadhatta. Amma mee ani haati tiyya dhukkubsattee mana yaalaa jirti, waan isiin taatu hin beekne, baay'ee laaftee jirti. Bakka maafi mok mataan hin jiru jechuudha, bakka itti sagalee isin ta'u sun hin jiru. ውስጤ ጥሩ አይደለም፣ ረበሸማadha. Kanuma kana laalatiniin rakkoon silaa warra rakkoodha kara haadhatiin natti dhufte. Obsa haga maadariin fayyitu. Ijoolleen biraa jiran warri akka Mubaarak fa'aa jiranii jarumatti himadha. Homa akkasii yoo gootan bareedaa malee xiqqashu amma. Anuyyuu osoo nama biraa taate, nama biraa osoo taate, nama gargaarsa barbaadu kana jechuun kiyyammootu na gargaara isinin jechuu kiyyaa miti, negative ittiin fudhatina. Ana maadarii tiyya haa du'aa imanaa godhaafi, inshallah Rabbi si haa fayyisu, Rabbi haa fayyisu, Rabbi haa fayyisu. Wallah du'aa ima qofa isinirraa barbaada, waan biraa homan barbaadu. Rabbitu dhibee, Rabbi fayyisa. Abbaa Rabbiin arraba isaatirra kaayee hin beekanii. Isin akkaataa amantii keessaniitiin yeroo deemtan, yeroo teettan du'aayii godhaafi. Wallah Rabbi haa fayyisu jedhaanii bannaata jechuudha. Yoo guyyaan isillee itti ga'e, Rabbi guyyaa isii haa jijjiiru. Wallahi baay'ee duraanillee dhukkubsataa turte, waggaa kanallee baay'ee dhukkubsataa turte, barana baay'ee dhukkubde. Dhukkubni isii akka baranatti ulfaatee hin beeku wallahi. Wallahi akka baranatti ulfaatee hin beeku. Isini galee በጣም ነው ያሳዘነችኝ wallahi. Isini galee ani bara dhufufaa hajjisiisuu yaada qaba. Isinii galee hajjii baranaa kana hin hajjisiisa jedhee, bakka mana dursa jedhee mana maqaa isiitiin biteef. Isinii galee mana biteefii ture, meeshaa mana keessaa galcheefii ture, majlis Arabiyaa kana galcheefii ture. በቃ ጸዳ ያለ ቤት ሰርቼላት ነበር። Budaan jalaa nyaattaniif malee viidiyoo gadhiisa jedhee viidiyoon hin jira. Wallahi እና ani hin beeku, wallahi na dhukkuba. Sanii ani namni du'aan oolu xiqqasho osoo naa fayyite, Rabbi na laaffisee xiqqoo birrii argadhee sila hajjii dhufu hajjisiise. San booda homaa rakkoo hin qabu, yoo deemtellee nabi Rabbiitu hin du'an. Isinii gale. Bakka akkaataa jireenya kiyyaa kana isin guba beeytanii, namni gizee bakka moor maatii ofii humna ofiitii ol jaalatee. Anama barreen gaddaa ijoollee baay'eetu asii deeme. Isinii galee sponsor Kanaadaa kana bitachuu hin danda'a ture. Wallah ufillee seenallee jaartii kiyyallee bitee deemuu hin danda'a ture silaa barana diyaaspoora. Yeroo ijoolleen hiriyoota kiyyaa akka barana deeman hundi isaanii artistoonni Kaayiroo deeman san, Kanaadaan haadha kiyya naan caaltuu, haati kiyya waggaa kana jala dhukkubsattee qabbana san keessa teetteetiin dhukkubsachuurraan, akkuma isin jedhe ijoollee baadiyyaati. Ijoollee baadiyyaati, baadiyyaatti dhaladhee, baadiyyaa sanirraa haadha tiyya gara magaalaatti siisee suuta gizee isiin boqonnaa fudhattee deema jedheetiin ture ka gizee biraa deema, gaafuma Rabbi jireenya maadara irraa jijjiire deema jedhee yaadee ture. Ta Rabbii maleen taatu. Aboo Rabbi si haa fayyisu. Bakka isin du'aa hima godhaafi, ሌላ ምንም ማለት አልችልም። Anamma oma takka wanni godhuuf tokko hin jiru, because itti hin dabne, an itti hin dabne, haadha tiyya itti hin dabne, wallah itti dabeen beeku. Wallah ani yeroo tasa faadariin biraa gabbayanii isiin jidduu san keessa birrii harkaan qabne, ijoollee hawaalaa sanaan wallollee daqiiqaa 5 keessa ergaa ture. Wallah diyaaspooraan biyya faranjii jiru, wallahi aga kiyya maadarii waan isin jettan dhaga'u. Ijoollee birrii qabaadhee qabaachuu baadhee nama liqeeffateetiin daqiiqaa 5 keessa mobile baankii qabda jedhee gaafadhee ergaa ture. Wallah daqiiqaa 5 keessa. Isii amma akka gaafa yeroo baay'ee ana osoo namni waa nyaataa jiru birrii nama erga argitanii, gaafa naafii faa online irratti fiida affeere tokko sheekaa roobee faa gaafsuuf bitu argitanii, daqiiqaa 5 keessa na gaafatte osoo isiin haasayaa jirtu birrii ergaafii ture. Wallah bakka akka isiin na jalaa yaadduun fedhu, akka isiin dheebottuun fedhu, akka isiin beeloftuun fedhu, akka isiin daartuun fedhu ምናምን በቃ baay'ee miskiina wayiiti አልፈልግም ነበር። Obboleewwan kiyyatti, faadaritti, nama biraatitti hin amanu ture. Silkii hunda Dubaa irraa bitee ergee fisaa 24 dawwalaa ture. Fayyaa irraa fuudhuu hin danda'u, maal godha? Fayyaa irraa fuudhuu hin danda'u. Anuu dhukkubbii irraa fuudhuu hin danda'u, akkam godha? Namuma hunda haadha jaalata akka godhu dhabe. Amma bakka giraa eegabbaan heeroo isin du'aayii godhaafi wallah. Fayyaa irraa fuudhuu hin danda'u. Biyya feeraa jiraadheetiin dhaqee dhukkubsiifachuu hin danda'u. Kun kaan natti hima, kun kaan natti hima. So biyya baqaa jiraachuu baadhee dhaqeetti silaa yaalaa bakka barbaachisu ta'ee deemee geessa. Anuu birrii xiqqoo isin yaalu, birrii waan xixiqqoo tana hin qaba ture. Maal gochuu danda'a? Isinii galee. Akkam godha? ምን ላድርገው? መላ ጠፋብኝ።